Dukkanni hamaatti abshirni bariiti. Sabni Oromoo saba irra caalu, sirna raabaa gaarii saba hayyoo bulu. Bilisummaa malee gabrummaan hin malu. Qabsoonu eegisaa waliyyaa maakaatu. Sabni Oromoo saba mara caalu, sirna raabaa gaarii saba hayyoo bulu. Bilisummaa malee gabrummaan hin malu. Qabsoonu eegisaa waliyyaa maakaatu. Yaa saba koo abshirni bariiti. Yaa lammii koo abshirni bariiti. Yoom bariiti ijoollee? Dukkanti hamaatti abshirni bariiti. Yaa saba koo abshirni bariiti. Yaa lammii koo abshirni bariiti. Laf bariisaa dukkanni hamaatti abshirni bariiti. Leencaa fi Tuulamaa qabsoo afran qalloo, Jimmaa fi Booranaa sabboontoota Walloo, Arsii, Wallaggaa, Hararii fi Baalee, Takkumaa jabeessaa walitti bahaa golee. Leencaa fi Tuulamaa qabsoo afran qalloo, Jimmaa fi Booranaa sabboontoota Walloo, Arsii, Wallaggaa, Hararii fi Baalee, Takkumaa jabeessaa walitti bahaa. Akkam jirta yoo yaa nageenyi badhaadhaa jirtu ilmaan Oromoo qaqqaalii takaabaa takibbaa naga qabdanii nageenyi badhaadhaa fafayyumaa argeettanii tada'u mukaa jirtu ta hundi gaaraa jirtu ta fula cufi jirtu yoo yaa isaniin jedha. Akkam jirta yoo yaa nageenyi badhaadhaa galatoomaa warri na barbaadellee dhiyootaan feesbuukii irraa badee har'a immoo deebi'ee ammallee haasa guddaan qabu haasa xiqqoo tokko om xiqqoo tokko om deemu jira kan irraa om xiqqoo tokko nallee maaf tafanaan jettanii waan na gaafataniif maal ennaani yoo warri uummata Oromoo fixinan gaafannellee qabsaawaan na gaafataa, deeggaraan uummata Oromoo na gaafataa, kaayoon ani hin kaleettamanii baheefilleen kalee dubbattee macalliftii fa'itti kanaaf haqa kana wanni haqa fi wanni namni hin gaafanne hin jirtu. Haqa keenya wallaallee diinni nu balleessu jira. Sabi keenya sabuuf wallaala ta'ee maal ennaani gaafa uummati kun nuuf wallaalee jedhanii dubbiin beektaa kalee jedhanii kalee jedhan jedhanii kalee yoosiin dubbiitti ni katini kalee baatee fi ar dubbachuun oolanii. Du warri uummata Oromoo bakki cufa du lakkisi du Wallaggaa, du Gujii, du Booranaa, du Walloo uummata Oromoo itti lakkisee harri itti lakkifne har'aan dur itti lakkisee ammoo balbaleen nutiyyuu inan qattuu gaafii nu jenne ganna furiin dura siin dura waan sun deemum deemanii deemum deemtanii itti dhuftanii jechuu. Nami kan itti dhufe kan dhuguma haqa dubbate gartee ka wanni nami jedhu isatti haqa fakkaatu dhugaan ta'is callaa irra baateenini waan haqa ummati Oromoo tokkumaaf lamaa bara ka diinaa kalchi callaatti waan amma uummata Oromoo keessaa ta'uu jiru kana namni hin dubbatin hin jiru. Ka wa beekuuf ka waan beekni jidduu lamaan waan ammi deemu jira. Waan amma uummata Oromoo gochaa amma uummata Oromoo irratti hojjechuu jiran irratti hojjetaa turanii duraan kuta sadii irratti hojjechaa turanii kuta sadii kan irratti hojjechaa turanii itti dhuftanii uummata Oromoo har'a Gujii du'aa shanee jettanii, Booranaa du'aa shanee jettanii, Wallaggaa du'u jira shanee jettanii, Walloo fi balleessuu jiranii shanee jettanii yoo isin balbaleen nutiyyuu qabachuu baatte nu gartanii isaniin jecha turre waan sun deemuuf deemtanitti dhuftanii ammisiyyuu duguuguu jiranii. Fixuu dhiisanii amma duguuguu jiranii. Bar uummata kaa kanamii arga kanamii hin garreetti jira. Gaafa ammoo maqaa shaneetiin maqaa waraana bilisummaa Oromoo moggaasanii Shimallis Abdiisaa. Waraana Faannoo maqaa Shaneetiin lafa warra maayil cucurree kana lafcheenaati mataa itti bitanii, mataa itti hidhanii, akka waraani bilisummaa Oromoo ummati Oromoo hin gargaarre, akka waraani bilisummaa Oromoo ummati Oromoo dhaareffatu. Abbaan jedhan mataa maqaa waraani bilisummaa Oromoodhaaf mataan asiisan irra citisan irra cituun oolu waan feetaniin fiddan. Ani noma waan takka wanni ani jechuu barbaada kaanii jedhuu dhabuuf hin jirtu. Maal jennaan, dhiirti tan harka qaaliitu dudduu jirti, hanqaratu maanii kan hojiimaan qaba. Ammaan tana ijjeessa iyyuu wanni na ijjeessa illee hin jirtu. Ammoo gaafi nu jechaa turre ardhaan inni ganna furka dabre uummata Oromoo itti dhuftanii jennee ittum dhuftanii. Ammallee jiblaanii Wallagga keessa nam fixuu jiraniinini, yoo ammallee san cufa itti dhufuu baattan, kutaa 11, yoo kutaan 11 laal, yoo isiin dhiir taatee kaatee dhiir ofirraa hin dhoor. Waraanni bilisummaa Oromoo callama laaltan. Waraanni bilisummaa Oromoo kalee dirqamsunii bahe, dirqamuufi bahee fi daandii qabatu gubbitti ejja. Ati maan hojjettaa yoo uummata kan callaaf uummata yaadde? Maan hojjettaa? Ati maan wanni ati gareertu mootummaa gareerta, hattu mootummaa gareertu. Eessa bilisoom? Nutti wal nyaachuu jira. Nutti wal balleessuu jira. Diini maaniif haalan? Wanni diina haalannuuf hin jirtu. Bitamtuu cufu mataa keen naqa yoo jedhani, waani nami waan hin taan jedhu bilisummaa hin garruun wagi bitamtuu waan maqaa uummata Oromoo dhaata. Ka afaan kanaan dubbata kutaa cufu keessa hin haxaayin, tas bilisummaan hin dhuftu, uummatiin sabi keennaa hin du'a. Ka akka ka hiree fi falmachuu danda'u, ka duufirraa dhooguu danda'u, ka diinummaa fi qawwee isa hidhatee deemuun, yoo akki tasaa guyyaan isa ga'eedu malee akka warri ijjeesuu hin dandeenye hin beekanii. Ammoo miskiin afaan hin beekne maqaa waraana bilisummaa Oromootiin ka nyaatani, ka nyaateennu kam si keessa taa'ee si jaajjusu kana mootummaan ati qabaatte, mootummaan ati gareette, mootummaan ati eegatte hin jirta, hin jirti. Eenyu namni ati mootummaa edha si dhiisuu jirin jira? Ma sabi gowwaan akkana maa uummati kun maaliif halkaniif guyyaallee maaliif hin beekne? Mootummaa si iyyaan ka garaachaan si balleessuu jiru. Ka kutaa dantee kutaa ofii garaachaan balleesse, maqaan inni aangoo sun irraan ta'a, maqaa uummata Oromoo jedhanii duuba hachiin aangoo gubbaa taa'u, sab guddaa ganga balleesse maaniin jir jedhee hin gaafatu. Yoo gandii Amaaraa waan tokko ta'e halkaniif guyyaa foolatu. Yoo maaliif foolattaa jedhanii gaafatani, waan inni aangoo horee fi surree warri inni aangoo horee fi sun siinini, atammoo dhiigi kan kee jissitee guyyaa cufu dhiigi kan keetiin dhiirtii aangoo baate sirraatti hin hojjatti. Uf laali yoo siin jedhan uf ilaaltuuf nyaatta. Maaf uf nyaatta? Atillee natti aangoo hortaa jetta, atillee natti aangoo hortaa jetta. Oromiyaayyuu harkan qabdu, aangoo eenyu horteetta? Nam lafa harka qabuutti wayirtaawa. Yoo silaa waliin morkachuu baattanii, beekaaf wallaalaan bakkoolee ijjuu xiqqaaf guddaa wal qabate, uummati Oromoo har'aan harri hin du'u sila. Beekaaf wallaalaan keenya wal nyaataa, marcumaa hin jirree qabsaa'otu wareegamuu jirtu. Ufii siree gubbaa duudee bulee, ufii gaarii keessa taa'ee dhaqee nyaatee bulee, akkoontii isaatti beese guurratee, dhiira kophee duwwaa hidhaan isii hidhattee gara duwwaa teettee qabsooftee lafufiitiif sabufiitiif wareegamtu. Guyyaa kana isiin maan hojjechuu jirti kan warri maan ta'uu jira kan hojiin teessan tana. Maan isiin adootuuti, uummati Oromooillee na xaragamuuti, lamamnaan sadi afnaan isanan gobbaatanii dubbii hin qabdanii san kottaan keessan. Sabaa hin dubbattan, daandii sabaa badii sabi guddaa nagan gayyoof nam tokko ka badii qabate badii qabdedhe walitti himuu hin dandeenye. Mootummaan kanatti bor dhaabbattu iyyuu kam ilmaan Oromoo buuree wareegamti. Qeerroon Oromootiif waraanni bilisummaa Oromoo buuree wareegamuu jira. Buuree wareegama, namni isan waliin jiru hin jiraatu. Namni isan dur yaatanuu, namni isan bor bulchitanii bor bulchisaa bulchitan, sabi isan bulchitanuu hin jiru. Hagum diinii bulu kallee hin bullu sila. Akkuma amma wal nyaattanii, gaafa borillee silaa ilmaan tun wanni doote doote, wanni jiraattu Oromiyaa qabattee hoodha abbaan gootaasan jetteellee sanumatti gaafasillee inkitti wal godhee wal fixa. Maal dhugaa yoo dubbanne, maal nam gootanii, wanni san nam gootanii hin jirtu. Kanaafiyyuu maanta ma tokko tokkoon haasoftan, maanti Wallagga keessatti hendek maanta hojjeta? Abaartii kasii du'ee hadosiin du'inu nama uummata Oromoo ka fixxe miidiyaa irraa baateeyyiti. Nami keenya yoo dubbatu tokko maqa dha'ee. Sabtaawanii kutaan gam tokkoon ta'anii fixuu jirani. Bar wanni Wallaggaa jirti Booranalleef hin jirti. Namni isheen hin jirreef hin jirtu seetani. Wallaahi nam cuf balbal cufaa dhuftiif kuta 11 abbaa feeti mantaatiin. Balbal Oromiyaan qabdu. Balbal Oromiyaan qabdu taa'ee nuti hin hanqattu. Arta Wallaggaatiin qarbar tokkoo si jeessanii, lamaa si jeessanii, sadii si jeessanii, kaan jeela si affanan akkanaanini. Arda ammoo shanyii si duguuganini Wallagga qara duguugu jiran. Hin dubbattaniifi. Hin gargaartan, hin dubbattan. Maaf itti dhiiftan? Eenyuuf dhiiftan? Sabi kun saba Oromootiinini. Ummati Oromoo maali yaade? Yoo san yoo namni dubbatu amtu dubbattan namaan jettan. Onana Gujiif Wallaggaa Walla waliin balleessanii, Booran waliin balleessanii maaf hin dubbanne? Shanee maaf keessa hin oomne? Yoo isin boru balbalteessan hin dhufini nu laala jenne deemum deemtetti isanti dhufte miishoo irratti waan natti waan kalee natti Oromiyaaf falmati jedhi cufa xuuphar naqanii cuf jeela guuranii jeela naqanii abbootii taan keessa oofatanii taana gamma jeela taffananii keeciifti. Ta keessa oofanii illee gariisi wanni isiin itti dubbattiin jirtu, gariisi iyyaatiin jirtu, jeelaa jeelan jirtu, jiraattee saba Oromootiin dubbattu. Akkanatti ganama galgal saba kan dhamaasanii beekaan kutin jedhu, diqqaan kutin jedhu, isaan qarmaan irraa Oromoo jettanii uf himattan. Wallaahi addo garitti mormadha argaan Oromoo iyyuu mormadha. Maan irra Oromoo himatan? Wanni Oromoo irra himatan hin jirtu. Saba mataan du'e, saba mataan du'e maan irra himatan? Saba guddaa miliyoona gana ofiin jedhe mataan du'e. Ka guyyaa tokko dootii hin laalachiifne. Ka dootii nam tokkootu nam laalachiifti, nami miliyoona sabisa gogorra'u jiran, ka sabisa fixuu jiran. Uummati Oromoo diqqum tokko xiiqiin dhageenye diinuma ilbaasu. Diini si argeenini hattooti san arge diini. Diini san arge bar uummata Oromoo balleessu jira. Sab guddaa akka inni saree arge keessi isaa arge, keessi nu arge diini nu taphata. Maal waraani bilisummaa Oromoo shane jettee arrabsita? Hattuu hattuu uummata Oromoo nyaattu. Waraani bilisummaa Oromoo mirgisaatiif qabsaa'e, qaaya uummata Oromoo tokkottiif qabsaa'e. Sabu uummata Oromootti lafisaatiif qabsaa'e. Yoo du'ellee bakki seenaatti qabaate bakki seenaatti du'a. Akka keessan garaan uummata Oromoo gurgureen dooni. Waraanni bilisummaa Oromoo yoo du'ellee dhalootii har'aa, dhalootii kalee qara du'ee dabree daandii guddoo hagan geetti baasee arri daandii san chochoosuu dadhabdan, dhalootii har'aa chochoosee innaa shane jettanii maqaan fakkii ilmaan Oromoo lama maqaa waraanni bilisummaa Oromootiin mata itti bittanii saba Oromoo ficcisiiftanii jechuudha. Bari isan waan isan fixuu malanii waan Oromiyaa kibba Oromiyaa guutuu bulchaa bar dhiir dhabdanii. Dhiirtiin jirtu homan jiranii. Dhiirtiin jirtu shamarran Oromoo eessa ciiftii ta keessaatiif taalaallee wal taate uummati dhiireedhaan kan uf dura gorsine Oromiyaa abbatti nutti abbatti sochuu qaba. Dhiirtii homan jirtu dhiirtii wal nyaatti. Dhiirtii wal nyaatti, dhiirtii bu'aa hin qabdu, bu'aan isii bu'aa wal nyaachaatti, isii dur hin deemtu, si gul hin deemtu armunte teettee wanni isiin fikkirtu waan diini jal deemee waa kadhata malee, kadhattu jechi tokko bu'aa diini jalaa fuutu malee dhiiruuf gabbaaftee anatti abba lafaati ilmaan Oromoo kophan dootu na waliin dooti jedhee akka dhiirti biyya falmattee kophee duwwaa ka kophee hin qabne kophee harkaan naqattee ispaaltii buute gartee Finfinneef ol yaa'u jirtu. Atumaan eeddiree hatticha. Hattoo atumaan eeddan tasan warri natti Oromoo dhalate jettan. Wanni isan eeddan hin jirtu jechuu saba Oromoo balleessitanii qara isaniin bannee bar isaniin bilisummaa dhabne. Isanti wal nyaata bilisummaa dhabe ummati Oromoo dhiirfalmattuuf hin dhabne. Dhiirfalmattuuf hin dhabne bari. Dhiirti kaleellee akkanumaan balleessitanii akkuma qeerroo har'aatiin kanaan balleessuuf deemtanii, qeerroo har'aallee balleessumaaf deemtanii. Waan dhibii hin qabdan isan.